ega barnoonni bu'uura waan hundumaati. Lammiin barate maatii biyya sabadha kan inni gargaaru jechuudha. Egaa barnoonni biyya kana jijjiiruu keessatti gahee guddaa qaba. Barnoota barachuuf immoo maatiin barsiisaan akkasumas immoo barattoonni qoodi isaan qaban olaanaadha. Egaa guyyaa har'aa kana immoo mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa magaalaa Bishooftuu keessatti argamneeti kan jiru. Waa malees ittiin argamu. Barattoota ciccimoon naannoo Oromiyaa keessa walitti qabaman as keessatti baratu. Lammii addunyaadhaaf bu'aa buusu qaree baasuu keessatti manni barumsaa kun shoora olaanaa ta'e kan inni taphachaa jiru. Egaa nagaa isin gaafachuun daganne joori akkam jirtu nagaa keessani. Kun qophii yeroo maatiiti. Qophii yeroo maatii keenya irraatiin immoo barattuu qaxalee tokko qabannee siliif dhiyaanneerra. Barattuun kun mana barumsaa kana keessatti qabxii olaanaa kan galmeessitedha. Akkasumas illee barumsa isheetti cimtuudha. Afaanota garaagaraas kan beektudha. Barattuun kun eenyu jedhamti? Iccitii milkoomina isheetti immoo maali? Akkamitti qo'atti? Akka isheen barattuu cimtuu taatuuf immoo maaltu ishee gargaare kan jedhu immoo muuxannoo jireenya isheetti isinii qoonna jechuudha. Kanaaf amma xumura qophii keenyaatti turtii keessan dhufaana ta'u turtii gaarii. Maqaan koo Sitii Kaaldirraa jedhama. Kan inni dhufe Finfinnee irraadha. Mana barumsaa Gaara Guuriitti barachaa ture. Amma barattu kutaa 9tti. Mana barumsaa Waldaa Misooma Oromiyaa Bultii Addaa Bishooftuu. Okey, KG'dhaa qabee abbaan koo sirriimatti na guddisaa ture. Maatiin koo sirriimatti na guddisaa turanii keessuma abbaan koo. Garuu amma dhaqee kutaa 3 ga'utti barumsa nan jaalladha nan baradhan ture garuu amma sadarkaa keessa galuun eegalle jechuudha. Kutaa 4tti akka carraa ta'e na yaadadha. Manni barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruun yeroo jalqabaadhaaf mana barumsaa afaan Oromoo Finfinneetti banamee jedhameen achitti galmaa'een ture. Achitti gaafan barachaa ture egaa yeroo sii qabeeni jechuudha kaniin sadarkaa qabachuu jalqabe yookiin barattoota sadarkaa keessa jiran itti kan hin ramadamuu jalqabe. Walaloo nan jaalladha. Kalaqaalee garaagaraas nan jaalladha. Abbaan koos gama sanaan baay'ee na deeggareera. Okey, gaafani mana barumsaa kana seenu qabxiin seensaa 91.6 ture. Dorgommiin ani asseenuudhaaf qophiin ani asseenuudhaaf taasise immoo kutaa 5 qabeeti kan inni eegale jechuudha. Kutaa 5tti nan yaadadha. Barataan nuti wajjin barannu tokko obboleettiinsaa kan barana eebbifamtee baate asitti barachaa turte. Gaafa obboleettiinsaa achitti barachaa jirtiitu jedhanii gaafa ijoollee dhagee gaafa gad fageessee qoradhu mana barumsaa Bultii Addaatii barattoonni ciccimoo iddootti walitti qabamanii baratanidha jedhanii barattoonni odeeffannoo qabannatti himaa turanii jechuudha. Kanas duwwaa miti waan namoota hin beeku keessaa kan waliin jiraannu la walii jiraannu keessaas kan carraa akkasii argattee turte jechuudha. Kana gaafan dhaga'u maatiin koollee gaafa la wajjin haasa'anfaa gaafan isaan dhaga'u baay'ee keessi kun ni onnate waayee as dhufu jechuudha. Yeroo sii qabeeni jechuudha kaniin. Baay'ee hojjechuu jalqabee baay'ee nan qo'adhaa gama dandeettii kootiinis baay'een hojjechaa ture. Asseenu kootti baay'eedha kan hin gammadee baay'een onnachiifame amma asseenutti baay'ee ariifachaa ture jechuudha. As ergan seenii waan baay'ee waan argachuu qabu waan nan argadheedha yaade hunda argadheera jechuudha. Amma fakkeenyaaf manneen barumsaa kaanitti manneen barumsaa gaggaariidha jedhamanitti iyyuu maybii laaboraatooriin dhibamuu danda'a. Laabiin ICT iyyuu dhibamuu danda'a. Isa duwwaa miti fooqaa yookiin STEM Centeriin kuni iddoo itti ijoolleen STEM yookiin dandeettii kalaqaa isaanii itti dagaagfatanii dhibamuu danda'a jechuudha. Ani asseenuu koof baay'ee carraamtuudha. Baay'ee gammada. Ammas as seenee immoo carraan ittiin asitti dandeettii koo shaakalu argadheera jechuudha. Kana qofaa miti gaafa maatiirraa adda baanee jiraannu ijoollee wajjin jiraannu hawaasa keessa jiraannu keessatti akkamiin maatii malee rakkoolee hawaasummaa tokko tokko furuu dandeenya kan jedhullee yuuniversitii seenuudhaafillee kun shaakallii guddaa nuu ta'a jechuudha.
kanaaf asiin kuttan baay'ee carroomtuudhan jira baay'ee itti gammada. Ganama gaafan ka'u dursee egaa kadhachuun waanuma jirudha. Kadhadhee booda taa'een waanan guyyaa sana raawwadhuun barreeffadha jechuudha. Barreeffadhee ergan yaadannoo qabadhee booda hundasaa yeroon itti raawwadhu yeroodhaan yookiin saatiidhaan nan daangeessa. Isaa booda nan sosocho'aa shaaworiis nan galaa yoo guyyaan shaaworiitti galuudha ta'e. Ciree koo nyaadhee maayeedhee kutaa barnootaa seena jechuudha. Daree barnootaa keessatti barsiisaa sirriitti nan dhaggeeffadha, sirriitti nan hubadha, iddootti naa galuu didees nan gaafadha maaliin jedha. Gaafa isaatii laaqanaattis bawaa ta'uu laayibrarii nan seenaa yoo laayibrarii seenuudhaaf karoora hin qabu ta'e immoo waanan yeroo sanatti karoorse hojiirra oolcha jechuudha. Isaa booda erga gallee boodas gaafa deebinu waanan baradhe hundumasaa akka tartiibanii baradheettiin dubbisa. Yookiin immoo yoo wanti guyyaa san baradhee naa galeera ta'e guyyaa booruudhaaf yoo dursanii qo'atan caalaa namaa galasa jedhu waanan yaaduu fi maatiin kos akkasitti na gorsaa turan waan ta'eef durseen itti qophaa'a jechuudha. Gosa barnootaa nuti yookiin mata dureewwan nuti guyyaa taanu barannu irratti durseen qophaa'a. Durseen sirriitti bisheeffadhee yaadasaa hubadheen deema jechuudha. Booda irra gaafa barsiisaan na barsiisu immoo kan caaluu naa galaa, kan caaluu hubadha jechuudha. Okay, simisteera duratti qabxii aan galmeesse 95.67 wanti na gargaare tokkoffaan itti fayyadama yerooti. Isaa olitti immoo kan nu gargaaru hunda keenya akka jireenyatti milkoofuuf kan nu gargaaru Waaqayyoodha. Isatti aansee immoo maatiin keenya jiru, maatiin keenya nutti dhama'u, sadaffaa irratti dhagaadha maatiin keenya kan inni mul'atu jechuudha. Akkuma guddachaa deemneen, akkuma maatii jalaa of danda'aa ba'aa deemneen immoo maatiin keenya waaqaa gaditti lammaffaarra oola jechuudha. Maatii keenyaaf yaaduu jalqabna, maatii keenyaaf dhama'uu jalqabna jechuudha nuti dabaree keenya. Kanaaf kana keessatti abbaan koos na gargaaraa ture. Umurii isaa naaf haa dheeressan jedha sumanii. Abbaan koos baay'ee na gargaaraa ture. Herrega fa'aa keessumaa baay'ee na qo'achiisaa ture jechuudha. Sagantaa sanba guddaa qopheeffatee anaaf obboleettii koo manatti nu qo'achiisaa ture. Akkasumas immoo anis karaa kootiin sagantaa baafadhee sagantaa koo sanarratti yookiin karoora koo sanarratti hundaa'ee nan qo'adha maaliin jedha. Akkasittiin milkaa'ee jechuudha. Barataa tokko barataa cimaa kan jechisiisu tokkoffaa yoo abdii hin kutu ta'edha. Haalonni garaagaraa isa danquu danda'a. Haalli jireenyaa isaa ta'u, haalli qilleensaa isaa ta'u, haalli naannoo sanaa isa danquu danda'a. Garuu kufee kanachumaan hin hafne, kufaatii isaarraa kan barate otoo abdii hin kutiin kan gara fuulduraatti deemu yookiin kan kaayyoo isaarratti baay'ee xiyyeeffate jabaatee hojjetudha jechuudha. Haallan jiraniin tasa hin danqabu yookiin yaaddi isaan kaa'atu irraafamu. Barataan tokko kaayyoon inni qabu tokkoof tokko of jijjiiree deebi'ee addunyaa jijjiirudha. Barataan baratu kamiyyuu addunyaa irratti dhiibbaa ta'e geessisuu danda'u qaba jechuudha. Jireenya jiraatu keessatti dhiibbaa tokko hin fidiin darbuun waan tokko miti yookiin bu'aa miti jechuudha. Kanaaf namni barataan kaayyoo kana qabu yookiin kaayyoo isaa sirriitti beeku sirriitti jabaatee hojjetaa haalota kamiiniyyuu hin danqabu. Ofirra darbee, maatii isaarra darbee, biyya isaarra darbee nama addunyaa jijjiiruu danda'udha jechuudha. Manni barumsaa Waldaa Misooma Oromiyaa yookiin bultiin addaan kun kwaalitii barumsaatiin olaanaadha yookiin manneen barumsaa kaan ni caala jechuudha. Kanas maalirraa hubachuu dandeenya? Amma barsiisonni keenya fakkeenyaaf yommuu nu barsiisanii PowerPointiitiin prezenteeshinii fa'a qopheessanii dhufanii pilaazmaa irratti yeroo displayi nu godhan jiru, viidiyoo lessonii fa'a yerootti fidanii irraa nu barsiisan jiru.
nuti mataan keenya wifi jirurraa fayyadamne wantoota nu barbaachisu buufanne deeggaramuu dandeenya pdf faanu qopheessu pdf jechuun nuti gaggabaaba faanu qopheessu akkasumas immoo haalatti fayyadama laaboraatoorii irratti amma tuulaallee laaboraatooriin biolojii fi keemistirii akkasumas kan fiiziksii iddoo baay'eetti in argamu argeessin beekanii mana barumsaa waldaa misooma oromiyaa keessatti mana barumsaa kana keessatti jechuudha laaboraatoroonni kun jiru achi keessatti nuti waan tiyooriidhaan baranne duwwaatoon ta'in waan tiyooriidhaan barannes piraaktikaalitti jijjiirra jechuudha. Deebinee waan irraa hubanne immoo bifa laab rippoortiitiin gashinee qindeessinee barsiisotatti agarsiisna. Haala sanaan laab rippoortiin gaafa nu deebi'us keessaa maal akka dhabnee maal akkatti dabaluu nurra turre sana ilaallee waan muuxannoo keenya keessatti maal dabaluu akka qabnu maal akka dagannee turre kan qabachuu qabnu fa'a achumaan asirraa hubachuu dandeenya. Mooraa mana barumsaa waldaa misooma oromiyaa keessatti yookiin mana barumsaa kana keessatti yeroo nuti qabnu hundisaa numaafi meebi manatti egaa maatii wajjin gaafa jiraannu chaaleenjiin garaagaraa jira. Maatii keenyas gargaaruun dirqama nurra jirudha. Maatii keenya gargaaruu irratti meebi yeroon ammuma ta'ellee haa ta'u nu jalaa hanqachuu yookiin gubachuu danda'a. Amma gaafas jirru garuu hojiin nu danqu tokkoyyuu hin jiru. Haalli buqonnaa keenyarraa nu kaasu tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Kanaaf kun maal jechuudha yeroo nuti qabnu hundumtu sa'aatiin nuti qabnu hundumtu numaa fedha waan ta'eef yeroo sanatti fayyadamne asitti bu'a qabeeyyii ta'uu ni danda'ama. Garuu yoo yeroo keenya sirriitti fayyadamnedha inniyyuu jechuudha. Yeroo gahaan jiraachuunsaa qofti gahaa miti haalatti fayyadama isaa yoo barre baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Muuxannoo waan ani qaburraa amman as jirutti yookiin mana barumsaa kana jirutti tokkoffaa yeroo koo guyyaa guyyaadhaan sabjektiiwwan ani baradhe irratti hundaa'een sa'aatii koo qoqqooddadhaa. Haala sanaaniin wanta guyyaa sana baradhee bisheeffadhee hubaddan baafadha jechuudha. Inni lammaffaa immoo akkan fayyadamutti taanaan amma asitti kan nuti barannu sabjektii 14dha. Kanaaf sabjektii 10 kana torbee lama guyyaa 14tu jira. Kanaaf guyyaa tokko sabjektii tokko irratti intensilii xiyyeeffadheen sirriitti qo'adhaa gadi fageessee dubbiseen hubachuudhaaf yaala yookiin nan hubadha jechuudha. Kaan immoo meebii sooshaal miidiyaan baay'ee dubbii rakkisaa waan ta'aa jirudha addunyaa irratti jechuudha. Barattoota silaa addunyaa kana jijjiiranii addunyaa kana irratti dhiibbaa guddaa fidanii kan addunyaa kana jijjiiruu danda'antu sababa sooshaal miidiyaadhaaf karaatti hafaa jira. Kanaaf sooshaal miidiyaa kanarraa waan na barbaachisu fayyadamee amma waan nan barbaachisne immoo dhiiseen sooshaal miidiyaan waan nu fayyaduuf akka fayyadamnudha malee akka addiktii taanee of miti waan ta'eef wanta akkasiirraa of qusadheen waan na barbaachisu duwwaarraa fayyadameen jechuudha. Kanan yeroo kootti fayyadamu sooshaal miidiyaa irratti yeroo kun. Ergaanas dhufe egaa maatii yaaduun jira. Haala sana keessatti meebii yerootti baay'ee angaddee yeroo itti miira keessa ta'uufaa jiraachuu danda'a. Maatii koo yaaduurraan kan ka'e jechuudha. Garuu kana hundaafuu furmaanni jira ammayyuu taanaan manni barumsaa kaawunsiliin giruupii qindeessee kaa'eera jechuudha. Barsiisota hunda jalatti avareejiidhaan barattoota 15 ramadee kaa'eera jechuudha. Kanaaf barattoonni 15 kun kaawunsilii isaanii bira dhaqanii gorsa fudhatu. Haala jireenya isaanii irratti maal akka fooyyessuu qaban fakkeenyaaf qo'annaa irratti yoo ta'e qo'annaa isaanii akka fooyyeffachuu qabu waan jedhuufaa irratti muuxannoo argachuudhaaf barsiisota isaanii bira yookiin kaawunsilii isaanii bira dhaqu. Dirqama kaawunsilii isaanii biras miti barsiisota kaan biras dhaqanii gorsa ni fudhatu. Kanaaf mudannoon akkasii na mudatullee garuu furameera jechuudha.
حالی جرینیا واسما بر تو نیف برسیسونی هم دم تو ولی گرو ول کبرجون چرا سلسمو کبرج ولی کنن وانی بر تامانه بر مورا کنر را وان ایگمون آوان تیفی ول کبرجون چرا ولیم قاتون چرا گافی ول گافتون چرا حواسمانی که جرینی نتی ولی کنن وان گریده که سوما مگر دور میتی یو میشان تو کنون کته نی دور می بر را ارگفت چوران ول توم سنون تیم ول کرگار را چورا دبری فاولی نک نی حالا کل کلی نرده یو کی نی دولا کل کلی نرده سنی هر من نجات چورا اما فکر نیا فی حواسمانی هر می وان کن هر می وان جد گفتن جلو و رینیا تنون کو پیسن جلو اسانی و جین هریرون نتیک امنو هریرو با یه بری داده گنما دبری نی کنما دبری ویا ویات کنما کناف برتر نی دبری کنیسانی ته اگر نی سانگر کارو جد چولا کدامی چاد آن ساعت او میبی کجی سان می کل کلی سونان نساعت او اسانی گرگارو سانی دیگارو جد چولا کناف واسومان جلو بری داده می رول جور کمی از جلو جمار اون دوم توی دو دو جورت توقف ها با او جباتانی و ججو وانا کسی برن وان تیف گافا از والد تلوفنو اون دوم تی کنیا کنجالو می رول جور کمی سانگ دو جورو این دبلا ججورا نی دبلا اما سمو می رول جور کمی سانگ دو جورو نگتیوی میتی یوکی نی سهاما میتی ججور اون دوم تو ولین قواتا ولین قوانا سنکی ستی اکمین برا تانسون سنا خود جدودن ده آن کمینند در بیاده جلو سنا افکس کاود انت ایک ایران در جدودا وان سنا خوب جدودا یالی جمع تاسس جدودا کنایه میری ول درگو میجرا چون سا با یه بر باچ ساده که سوما بروف بر سیسو که سه تیوکی جرینیا بر توما که سه با یه بر باچ ساده میری ول درگو می اکبر تونی برتان یومی یو بیلا تا وقت آب موت آنو تو کار گذشته آفیو که وان تو کوان هارا برود آب یومی یو کم بیله کم آبای تا وقت آب گذشته کناف گافو این نیکان وان ته خوبتو یو که گافو وان تین نیهنو بنی تو کجراتو بکن نا آفیفین که مالی فت ایکین که سسات تو مامیرا وان ته اف میری ول درگمی وان جروف از اتمو برتو تا چجموتو ولی تک آب میجر وان ته اف کنکان یاده تانی کایوسانی یاده تانی موت آنو ارگه چود آفیو کیم وان هارا برود آف وانی سانی فنگل لیمو بشه سانی هو بتنی برا در بود آف میرول درگمی باید بر باش ساده. Okay, karori ani for yesud af kabu. Wani subjective adagara rat specify gote wanan karori sek abaja chul. Amma fakkenya afan romo rati gama ogbaru tine saata wu, gama afola tine, ogbaru barri fama fi afola, adada baase kana rati, amma min huba chuk aba, kana rati mal mal tuna afi chilin, adada baase ni, و چراف خروج آباد چراف فکنیا سبجکتی وان کنین اکمات صیفامو یروکو رج علت گاف مات صیف کوادو تدریتی تو کرد ردی دیبی گافی گراغرا افیس افیکوس افکروف باسیس هاتا او گافی وان گراغرا کتاب ولی گراغرا رجرانی هاتا او ریفر کردن کن اکمین افودن دید این سریت بشه فتشو کسنا ادبا فدا اما فیزیکسی اف ماتسی اف گویا گراغران کاری جاتورا ماتسی اف گویان سبدورا کجروت گویا ماتسی گویان سب گودامو کجروت گویا فیزیکسی اف توره فیزیکسی مونگا تئوری دوامی تی پрактиکالی انساز جرا کناف گافن پрактиکالی سا رتت ایه فتچون بر باچ ساته مو فیزیکس لابی اگن اچر اتکتی کالا گافو فاشاکل جاتورا فی وانم برادی فشارم اما گفتم وای کلک آیاده تکفه ون تونی فویوک اون تکو تکو جر اما فکر نیف باریه
utuilale rakon ibsajra rakon ibsajra wante fi namoni achijratani quran fa gurani tijachu dakanisan qabsi fatani wanto ko godana mafakenya fna nyata bilche fachu daf jachu wanto takkasakasi hambisu daf stovinille ewani directly ibsat dakaninni ibsawojina dakaninni walqunna muqabu ibsaw yero ibsan injirimo iman magala kesatiyu yero wanti ibsan injirre jiraachu danda kanaf stovin yero ti dibaminnan namoni amma basanin amma basu qabanin ol basani yero wan kacile faratti kanina kasifaratti yero invest godan jiraachu kanaf wanena kasakasi ambesodaf meshale ibsa wajjin walqunnamu barbaadan tv saata ustovi saata meshale ibsa wajjin walqunnamu barbaadan amma dandama taet akasan gafa ibsa wajjin connect tanin alat akamit takasan mani hojjechu dandaan wana kasiyya de jechuda amma fakenya bilbila kenya yofudanne charge godanne yero ibsan injir ritfayedemu dandeenya garu gafadu munisiga wanida garu gafa ibsan jo charger godanni gafa ibsan injirimo charging sa selasgu tera wante ef nufayedu danda kana fitfayedemu dandeenya jechu amma tu tv lalle mo fakenya fi tv niyo kallati dan ibsa wajjin walqunna mere te emele waniyechu ndendo ojjechu ndendo kanaf maybe halaytin tv khara solari sa tau charge te sa tau kan ittin ibsan yero hinjiret akkan mitfaye nama fayedu dendo wanne nakasiyat okay kutan kuni labio optic city labio optic city kana keset noti baratoni wantota robotiksi wajjin walqabatan edajechuudha kan nuti shaakallu amma fakkeenyaaf kun lego mindstorm kan ni jedhamu gosa roboti salpa ta'e kan baratoni shaakalli isaaniidhaaf akka jalqabitti kan irratti edajechuudha kan isaan shaakalan utu botiwwan gosa garbira irratti shaakalli yookiin gocha tokkon jalqabin jechuudha kanaaf yaa kuni sensorota garagara qaba motoris qaba sensorota kessa ultrasonic sensor kan jedhu kan wavy toatuda yokin ka wavy wani toatu yokin wani edoda jechuda safaru da jechuda amma kun ultrasonic sensor ida kunimmo light and color sensor ida jechuda light and color sensor amma aske setti gafa computer at gargaramne programi tigashinu programi sanarat akasarara gurracha irra ade mudaf ajajne yote robotin kun ajaja kana fudachu dan malgoda kara light and color sensor kana kalari gurrach iddo jiru sana egate tijachu da kanin ademu sensoro ta garagara qaba kunimmo motoro ta da large motor fi medium motor da kan qabu large motor lama fi medium motor tokko da kan qabu ya amma kun large motor da ya waka sochi ma fada jechu da kanini safayyo aske setiga meshali nu gargara wan baye tujra amma kalaqa kenya ratti yoki yada kenya ratti hundawdan basic si tokko yoki wantota nu fayyadu dandan wantota ijo tan aske setti hubachu dandenya shakalu dandenya jechu da amma aske setti baratoni akamina ka roboti program godan programming ni baratu jechu da gafa robotika na program godan akamitti da kan robotin tokko yakin ai in tokko ajaja kenname fi sana akaw jirra olchu sana fa ni baru functionota sa qamole robotis ni hubatu jechu da ማቲን ኮ ካራባ የ ነዴገረኒ መፈከኛፍ ዱር አኩማ ደለኒ ጀልቀምኒ አናፎ ፖሊቲን ኮ አባን ኮ አፋን ገራገራ ማነት ዩኒቨርሲቲ ጀቾ አፋን ኦሮሞ ፊ አፋን እንግሊፋ ደከንኒ ማነት ዩኒቨርሲቲ አሞ ጋ ለመለመ ገኙቲ አከነምኒ ተኮዩ አፋን ብራኑ ተናሶፍኒ አፋን ገርብራኑ ራ
qabeeti jechuudha dura kaninni afaan oromoo fi afaan ingiliffaa sirriitti nu barsiisee naani kannuun mana barumsaa seenne isa duwwaa miti takka turre akkas gaafa umuriin keenya shan jaagee immoo afaan arabiffaa nu dabalee mana keessatti afaan arabiffaa shaakalaa turre barachaas turre akkasumas waani barreessuudhaaf dubbisuusaa immoo mana barumsaa gannaa mana barumsaa albert institute kan jedhamu jira piyaasaatti kan argamu achitti nu barsiisaa ture jechuudha ganna tokko isa duwwaa miti mana keessatti sagantaa shaakallii nu kaa'aa ture abbaan kun sagantaa shaakallii nu kaa'aa ture amma fakkeenyaaf guyyaan kamisaaf guyyaan sabbat dura guyyaatti afaan arabiffa qofa haasofnudha afaan biraa haasofninaan yeroo itti adabamnullee jira jechuudha haala akkasiidhaan kan abbaan kun gama afaaniitiin kan inni nu cimse yookiin nu deeggare waanii nu jedhe akkasumas immoo gama dandeettii keenyaatiin maal maal wantoota nu barbaachisan garaagaraa nu guutuudhaan egaa dura building blocks irraa jalqabee wanneen akkasii nu guutuudhaan isaa booda immoo wanneen akka dinaamoo fa'a waayirii tokko tokko fa'a nu guutuudhaan baatiriiwwan fa'a nu guutuudhaan mana keessatti akka ittiin shaakalluuf nu deeggaraa ture jechuudha. Ammaaf afaan afurii shanaffaan barachaa jira afaan chaayinizii jechuudha. Let me start from English. I want to say wherever you are, hello everybody. My name is Siti Kaljira and I really like and I really enjoy that I'm sharing with you my experience, my life experience, my educational experience. I really like to talk to you guys. Thank you. أود أن أقول مرحبا لكلكم في كل أماكن أنا أضع ستي كولجرة وأنا حقا أحب أن أخبركم كيف مشيت في حياتي في حياتي الدراسية وفي حياتي الآخر أيضا شكرا كان إنجلي أفهم روموت قافنيكم مقامك ستي كولجرة لا جرت نتي أشما كم جرت نقاك السني muuxannoo koo sinii hiruu kootti nan gammada yookiin natti tola galata waan jira. Simee sitii kaawuljirraa ibbaalaal salaam lalaachuu fallagaallau እና ደግሞ የህይወቴን ልምዴን የትምህርቱም ይሁን የሌላውን ለእናንተ በማካፈሌ ወይ ለእናንተ በመናገሬ በጣም ደስ ይለኛል። ኒመን ሀው wajjiyaaw siti hiikaa afaanonni ani dubbadhe afaan oromoo afaan ingiliffaa afaan amaariffaa afaan arabiffaa fi afaan chaayiniffaa tole ijoollee akkuma agartanii fakkiiwwan suuraawwan asirra jiranii fakkiiwwan saayintistoota beekamooti. Iddoon kun immoo Ten Power Center dha kan inni jedhamu asitti dhufanii waan elektirooniksii wajjin wal qabatu barattoonni ni shaakalu jechuudha. Animmoo gaafan guddadhu kan hin ta'u barbaadu Electromechanical Engineering. Iddoo jirtanitti daadii ol jirraa makoonnan fi harmii koo dammitu iddoo jirtanitti baay'ee isin galateeffachuun barbaada daroo oljii. Hundumti keessan iddoo isin jirtan miti kan murteessu. Iddoo isin jirtan miidiyaa dhiibbaa geessisu qabaachuu danda'a garuu dhiibbaan sun danqaa isin irratti fidu waan isinii dabaluu fi waan isin irraarris waan tokko hin qabu inni tokkoof tokko kaayyoo keessanii fi jabina keessanidha waan ta'eef jabaattanii kaayyoo keessan irratti xiyyeeffattanii akka hojjettaniif asas galtanii carraa kan argattanii akka cimtaniif akka muuxannoo keessan dandeettii keessan akka cimsattaniif dhaamsan isinii erga. Barsiisonni koo harmeewwan koo warri
ganama galgala dadabdani nyata na kenna jirtani akasumas barsison niko worido kan jirtani unda kesan singalate fachun barbad nagara ol jiran jadama abba barattu tokko das kessa senu indandama mucako da dubisu ma fannufi sinin male waraka waju walarge beka aidi okay ran fadde akayidu in barbaches ya kono Sito, come. Jirta. Yeah. Nagara. Nagara. Come. Yeah. How's life? Good. Good? Yeah. Yeromfa, jolle no bolanke dormi kesa jiran. Ndumto nagara. Yeah. Mama nje tinfur dette mot. Okay, good. Are you fine and good? Fayasan ya galto akayo. Ato. So, warra kate kabda? No. Everything in order and good? Yeah. Baye gari galto akayo to. So ani si ariti mat sidu bisede ma de ma lo jitna rifata galatoba warra obenni guya raka na carranu latani dimma mucako siti kol jura retina asobsi suda fi naferu kesani bay singala te fadda ani carraka nan fe mana barumsa mucako mana barumsa kenya argu kotti gamadera nan gamadero ne ro kana do kana dufu aniga oljuramu kononin jedama mucanko city call jira edamti kutasa gal barana city gal qabde ejolle sadin qaba city call jira wagga kudaja oftane oljira kutasa dit bartema yowa qeyo de jenisi asgalte ene kadacha abdechaira sheni mo kutasa dit barti monera oljira nimmo barana gale wagga furi dannimmo tole gudda gala thomas ni jechame sitikan baratho kamiti dandete kamimo kap sitikani jolumma masherra dalo tashirra qabde intala baye dimituda baye dimiti wanto koero jettu edot latte ojetti fakenya fi wagga fi jamu rasarra jal qabde tutto oto akasitti qabatte abcd aba cadani mattan sef akas duba galte sirrit amma sadu biso masak abattutti wanin jettu wanjal qabde tokko baaye eddo namma geessutti imboqottu yeronduma bizi daronduma wa ojjetti so enni kun immo gara barattumma sheettis gaafa darbu immamun kuni immun kun sheema wajjin cee buwa qabeessa taatetti barachu she keessattis ariro wasumma keessattis namaaf immu nama rakkate jolle dhukkubsate rakkate bukkee dhaabbachu gargaaru kana kesa jirti so gara undumat siti kana katane nitibso baye dimiti baye nit gamada mu cakotte chuda barnoni shega barnoni akata lamani kanini baratamu akamati kenyati nitoku barumsa idileda inni caalu finni kanimmo barumsa mana keessattida ijolleni barnota gamala ma new york gatam malefit ambau ndanda anje amana inni mana keessatti gaaf madala tanjal qabechuda mana keessatti afaan naga asau ijolle cimna sanida ni cimsu jejjebesu waye nama ijolle burata ani wan gari asau wan jalala asau kana kana tagar sisto te jolle ke afan bas sisto ada bar sisto te so enni kuni isaqabatani mana barumsa gafa de man manni barumsa sakanan de gerama jechura kanaf barnota mana kesa barnota idile ti akata kanatti qonne ti ojen ratto jennachura
ستي كارتي كشيم براتو جمتو تاتو وكان موكم ولي غلاتي وان جارت جنچو دنديسا اني توكو افاني من تانيجرو ادادا اني كاني امانتيدا برنوتا سبورتيدا تكنولوجيدا وان توتا كان جاني لالو دنديا ما افان جچوني غنما راقبني مچوما ساني راقبني افان اتدلتنا فام ماتي ساني افان بيو لسا غير براسيو جراتي افان الدنيا لسا مو غير براكم باي سام برباچسو افانو تا اكسكسي برچورتي لتوكو كان دوكننو شنفا جل قبدي جرتم مچان كوشينغوني افان افور منتي سام برسيسه افان رومو ففان انغليفا منكيست افان رباس اكسوما torbani tafan arfan kana fana romo afan araba afan ingilefa afan amarefa dan saganta saganta mata sa amna kanaf wan tamatin injejebesin ijollen tijabachu fi cimu ndandal kanaf matin afan dande urret afan kesa barbaisa ta irret ijolle kesa mana kesat wajin shakalun baye buqabesa singoda male mana barumsa duwarret amanne isun qamnu jechun barbade do kanat ordofin bifalamani tokko barnota sani ratto ordofu qabda mal baracha jiru mal argatan mal aban sabara tanzanam mo sirritti qabatani ru sedu ane robayo fiko ferowanin qamnefin isanumtu walgargaru derbe ro ndendawo mo barsisan qacaraf manatti garu namonu fisani sordofu dendaw karabarnota bay ordofu barbay sala lamafani waye amalaf waye safu waye namumma sani namumma kan qalunjiru ijolleni siidada kan keduwamit kan sabada kan afsir nagada kesatti akasabatti gredi dan kan kutakuta dan gamme tikka gamme gudda maljedame kanini sabati guddisa sabaftati ijollen kan aftwana gudda barbada akuma wanti heppo jere mutokko jira kanyata mu gara kenya gana itira de guddade mukadab gahanni bikil mukadab de tu timara demta achira tidala don kana nachi iddisa achira jede akantani tidalu okanimmo tortoru danda matan sagaddebe kanaf ordofin injuru yotae akahe pon alinafu gaddebe tortoru sanadachura kanaf ordofin namusa namumma rattis barno tarattis barbaachi sala qorachun barbaachi sala wali jen dendenye njuru wakasun dendesi dramatize wagochu dendesi watoko defte gara dramat jijiru dendesi walalo afansa dani nu barresu dendesi fana rabada an argem beku afansa dani ngaru afan awromo afan ingilefa afana marifadan walalo barresiti inikani dendetin shenk abdu wakalaku kana amma mana kesati siti kawa majinna cufa mana balbalayo nu jala cabe وان تو كو يوغا ديسه سيتيكا ويل فيكس ات ايشين ان دندس دوت گشيتي جننا سيتو هيكا سيتيكا يچومت كونو هيكا نو گودت چورا ان كاني تكنولوجي وجو ولقبته ماتسي رگرتما روباي جابينا قبدي ايفن فورمولا تو كو يبا فتتي فورمولا ان كوني لي كوتا سگل جرا فورمولا حرامي تدان ايشين گرو كاتت با فتتي گر سيستتي ettiyu badasa tokofa bateka bi robernota infinetti genna derbi badafamtetti kalaqan badafamtetti so wamba yedendesi kanada kan sitika indendenye wan ninjerun qabo robayettin dipadayu sakamiratti ishiya gargaru injeda garu ero ofisatti charjeda genne madis nechu jalalla af jalalla ba kanin tijolle jaru dandu yo ati fabbato kutani marattiyo nanjette ijolle fakkenya fakka ada tokko ke settamma enne tokko yotti ekkamu yo rebu yo nyaratti guru garasa tokko tti bakachu injira niku ada garimit enne koni ijolle nakashen discipline ni danin guddenne
safuudhaan eegamtee jabinaan akka ijoolleen hin guddanne danqaatti ta'a. Kanaaf haatiif abbaan ijoollee isaanii waan itti amanan tokko dursanii adda baafatanii irratti walii galanii toora sanatti geggeessuu qabu walqixxeef akkaataa tokkoon dhugaan hin jallatu waanta ta'eef. Fakkeenyaaf mana keenyatti ijoollee koo maayin jedhaa soban sobiina waan dhoksiina jedhee fakkeenya isaanii kennu tokko qaba. Televizyinii kana teebilii isaarraa dogoggoraan lafa buustanii yoo cabsitan isinitti hin dheekkamu. Qola qullubbii taanaan lafa buustanii garuu ana miti yoo jettanii sobdan dhoksitan isinin reebaan jedha. Haati isaaniis kanumatti amanuu qabdi. Yookaan kanaan achi yeroon jiru sobaa dhoksaa yeroo haati jirtummoo haadhatti baqachaa yeroo ta'e ijoolleen waliin dha'uutti guddatti malee safuutti hin guddattu jechuudha. Kanaaf amma maal goona fakkeenyaafi haati isaanii yookaan namni mana keessa jiru kamiyyuu taanaan dogoggora isaanii malee yoo itti dheekkame anis itti hin dheekkama fuulduratti galee garuu walitti dheekkamna jechuudha. Inni dogoggoraan ijoollee koo itti dheekkame kun itti dheekkamama walitti dheekkamna. Maaliif akka lammaffaan akkasitti hin deemine ijoollee fuulduratti garuu naamusa tokkoon disiplinii tokkoon deemuun barbaachisaadha. Ijoolleen sabaaf ta'uu kan isheen dandeessu yoo sodaaf jibbinsa of keessaan qabdu ta'e duwwaadha. Ijoollee kee jibbinsa saba tokkoo barsiisa ta'uu ta'e sodaa saba tokkoo barsiisaa jirta. Utuun seeni summii sodaaf jibbinsaadhaan guutamu ijoolleen kee. Kan sabaaf ta'u ijoollee akkasii jechuudha. Waaqayyo hundumaa walqixxee waan jaallatuuf waaqayyo tokkoffaatti amallinni ittiin eenyummaan ittiin beekamu jaalalaani. Soo jaalalaan guddisuu qabda ijoollee. Ogummaaf beekumsaan iftoominaan guddisuu qabda ijoollee. So ijoolleen akkasii sabaaf ta'u jechuudha. Hundumaa caalaa garuu aadaa saba ofii keessaa baatee immoo baruu qabu. Ijoolleen hundee aadaa isaanii fi afaan isaanii irratti sirriitti dhaabbachuu qabu. Safuu isaanii irraa kan isaan hin fagaanne afaan isaanii fi aadaa isaanii irraa hin fagaatan yoo ta'edha. Isa akka kudhaamaatti of keessatti qabatanii dhugaa jiru wajjin hawaasa hundumaa walqixxee jaallachuu qabu. Amma ijoolleen koo sabaaf ta'uudha kan inni abdadhu nama jibbanis saba jibbanis nama sodaatanis saba sodaatanis hin qaban. Iddoo barbaadanitti afaan isaanii akka barbaadan haasawu eenyummaa isaanii akka barbaadanitti calaqqisiisu isaan akkasii ijoollee sabaaf ta'anidha dheeni amana. Galatooma warra OBN carraa kana naa kennu keessaniif. Egaa Oromoon gaafa nama eebbisu ilma abbaa caalu ta'ii namaan jedha. Egaa waa malee kana hin jenne. Barattuu sitti gaafa jirraa gaa barattoo cimtuu akkas hin taatan qophii keenya irraa argitaniitu. Egaa ijoollee gaafa guddinu ijoollee sabaaf biyyaaf bu'aa buusan ta'anii akka guddataniif maatiin gahee isaati jechuudha. Kanaaf maatiin gahee isaa bahutu hirra jiraata jechuudha dhaamsi qophii keenya. Egaa qophii keenya amma ammaatti isin biraan geenye irraa barumsa guddaa akka argattan abdii guddaadha kan nuti qabnu. Ijoolleen barnootatti kallattii kamiin cimna kan jettaniif muuxannoo ijoollee fudhataniitu jechuudha. Egaa baruu qophii keenya sumarratti xumuruudhaaf deemna. Qophii kana qopheessee kan isiniif dhiyeesse gammachuun isaa kee ogeessa kaameeraa keenya Yohaannis Tasammaa akkasumas konkolaachisaa keenya Balaachoo Itichaa taanee isin faana turre jaallattanii waan nu daawwattaniif galatooma nagaatti.